Arabiyaa majlisii hedduu bareedaa ta'e jechuudha. Quality obboleettiin teennaa kuweetiin irraa ajajattee jirtu maatii kiyya biraa asallaan keessi jettee ajajattee jirtu jechuudha. Isinillee yoo barbaadan ajajadha. Lakkoofsa bilbilaa keenyaan gara keessaatiin dhuftanii yoo nu dubbistan nu argachuu dandeettan jechuudha. Meeshaalee akkana fakkaatu meeshaa quality fi meeshaa oriijinaalii isiniif hojjannee maatii keessan biraa fi firoottan keessan biraa isiniif geessuu dandeenya jechuudha. Akkuma isin argitan kana hedduu quality ka ta'e maal kana qofaa miti wantoota barbaadan guutuurraa nu argachuu dandeettan jechuudha. Akkuma baratame wantoota maamilli keenya nu ajaje qabannee haala gaariin oomishne maatii isaanii biraa isin geessinaaf jechuudha. Isinillee hin beektanii wanta isinitti himu tokko miti jechuudha. Akkuma isin argitan kana Arabiyaa majlisiin kun aynuuneemii quality ta'e jechuudha. Quality ofii eeggatee jiru maashaallah ka hedduu bareedu jechuudha. Isin ammoo diizaayinii feetanii fi kararii feetaniin mitira hanga feetanii ajajachuu dandeettan jechuudha. Dirqama kana qofa ta'uu hin qabu. Akkuma isin feetanii fi akkuma isin barbaadanitti isin ajajna jechuudha. Inni kun abbaa 40ti. Isinillee hanga barbaadan ajajachuu dandeettan jechuudha. Fedha keessan irratti hundooftanii fedha keessaniin akka ofii feetanii fi akka barbaadanii ajajachuu ni dandeessan jechuudha. Tokko isinitti mul'isne dirqama isa qofa ta'uu osoo hin taane irraa diizaayinii barbaadan jijjiirtanii ajajachuu ni dandeettan jechuudha. Akkuma isin argitan kana filannoon obboleettii keenyaa kana filannoon keessan ammoo kamiin akka ta'e dhuftanii keessaan na beeksisuu ni dandeettanii. Lakkoofsa bilbilaa kiyya duwwaa 9 72 duwwaa 25 19 irra heloo jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washamar kafuune jaalatamtootaa fi kabajamtoota zulaa emishu jirtu amantii fi kutaana osoo wal hin qoodin bagana zuraattan isiniin jedha. Islaamaaf kiristaanaa osoo hin jirin nagaa fi kabajaa kiyya bakkuma jirtanitti isin bira haa jiraatu. Ummata jaalalaa ummata kabajaa isin jaaladhaa isin kabajaa umurii dheertuu naaf jiraadha. Hedduu na jajjabeessitanii bootaa kana nageessanii isin jaaladhaa isin kabajaa isiniin jedha. Asumaan viidiyoo kana subscribe like share gochuudhaan hanga xumuraa naa hordofaa isiniin jedha. Arabiyaa majlisiin isin argaa jirtan kun abbaa titinasii 40 jechuudha. Akkuma fedha obboleettii teennaa irratti hundaa'uudhaan haala kanaan bareechifnee qopheessinee jirra jechuudha. Isinillee jaalattan ajajachuun hin irraanfatina. Diizaayiniin isin filatte kana jechuudha. Aduudha xiqqoo aduun kun irratti yoo ba'ee guutuutti mul'atu akka waan daalachaa fakkaata. Karariin isaa garuu aduu irratti mul'isu kana osoo hin taane ka gara jiruun mul'atu kana jechuudha. Karariin isaa oriijinaaliin kaan ammoo isinitti mul'ata jedha yaada kun aduun irra ba'ee daalachaa jira. Karariin sun kararii aduun irra bahee jira jechuudha. Kun ammoo noormaanii jechuudha. Ka gara anjiru kanaan mul'atu jechuudha. Akkuma isin argitan kana aynuuneemii quality ta'e jechuudha. Ajajattee obboleettiin teennaa akkuma isin argaa jirtan kana biyya kuweetii irraa haala kanaan ajajattee asallaan ogeessinu jetteerti obboleettiin teennaa ta'e bilbiin isaallee akkana jira jechuudha. Namoonni tokko tiivistaandii irratti soofaa irratti sibiilli kun yoo galee hin caba warri jettan baay'ee jirtanii garuu sibiilli kun sibiila cabuu miti aynuuneemiidha. Tasumayyuu waan cabuu miti jechuudha. Soofaarra ta'ee akkasuma wanta barbaadan irratti jechuudha. Tiivistaandii irratti wantuma barbaadan irra yoo galee uumaa waan cabuu miti jechuudha. Hedduu bareedaa ta'e jechuudha. Makaddaan isaallee akkuma isin argitan kana maashaallah baay'ee bareedaa ta'e namoonni barbaadan ajajadhaa isiniin jenna. Abbaa 40ti maashaallah baay'ee saddeetti jedhee kan hojjetamee jiru jechuudha. Warri barbaadan ajajadhaa isiniin jedha. Obboleettiin teennaa baay'ee ajajatte jechuudha. Mitiireen isaa guddaadha. Akkuma isin argaa jirtan kana daardaarii lamaan isaatiitti kinoo kana jechuudha. Inni kun yoo galu manallee hin bareechisa. Arabiyaa majlisiillee hedduu bareechisa jechuudha. Akkuma isin argaa jirtan kana irra caalatti jechuudha. Ka irra bareechise jedhee kennuti ka daarii irra galee kana jechuudha. Warroonni barbaadan jedha dirqama diizaayinii kana qofaan osoo hin taane diizaayinii illee jijjiirtanii titinasiisaa jijjiirtanii carqiisaa jijjiirtanii wantuma barbaadaniin hojjechifachuu dandeettanii filannoo keessan filannoo kennaa akkuma isin feetanii fi akkuma isin barbaadanitti isiniif hojjanna isiniin jenna. Warroonni ajajachuullee hin barbaanne yeroo biraatii fi ammatti ittiin qophoofne booda itti barbaadanillee rakkoo hin qabu seenaatii ilaalaati. Irraa gatii isaa baradha akkaataa Arabiyaa majlisii hubadhaa isiniin jedha. Warroonni bitachuuf qophooftanii ammoo mircaa isin dhibillee koottaa isin filachiifna isiniin jenna. Warroonni ajajattanii meeshaan keessan isiniin baaneef obsaan nu eeggadha. Waluma duraa duubaan isin baasa waan ta'eef akkana fakkaata jechuudha. Meeshaaleen keenya Arabiyaa majlisii hedduu bareedaa fi quality ta'e jechuudha. Inni kun
kana qofa miti arba majlisin hundinuyyuu waluma dura duubaan kabaasnu boondii ta'ee akkasuma mooyyuu fireemii ta'ee ayinii ta'ee hundumtuuyyuu kan quality qabu jechaadha waluma dura duubaan kan isin baasaa jiru kuni arba majlisii hedduu quality qabu jechuudha waluma dura duubaan isin baasaa jirra isinillee akkasuma jedha sunin jedha quality qaba boondii maalada jedhamu boondii quality qabuun isin hojjetaa jirra jechuudha yeroo barbaadan isinillee jijjiiraalee ajajadhaa yoo barbaadanii isuma kanallee namoonni jaalatan jiraachuu dandeettanii isuma kanallee hojjettan isin hojjenna jechuudha filannoo keessan isa jalqabaa goonee akkuma fedha keessanitti meeshaa quality qabu isin hojjenna jechuudha isa kana hin beektanii ammoo boondiin arabiyaa majlisii meeqa namaaniin jettanii arabiyaa majlisiin hunduu akkuma diizaayiniin isaa garagara akkaataan inni meeshaa itti fixullee garagara waan ta'eef dhiifama qofatuun qabee jira akkuma arabiyaa majlisiin sun kaawwaniin adda akkaataan inni meeshaa itti fixullee adda waan ta'eef kamiyyuu isaatu wal hin qabatu gatiin isaallee akkasuma garagara jechuudha fakkeenyaaf warroonni beekuu barbaadan arabiyaa majlisiin boondii ta'e jechuudha boondii ta'e abbaan 40 birrii 10,500 jechuudha abbaan 30 ammoo birrii 11,000 abbaan 20 birrii 9,500 jechuudha akkasuma fireemiin 10,400 jira 15,000 jira akkasuma ammoo amallee ayinneebiin kan 16,500 tura kan 16,000 jira ka achi gadiitu jira jechuudha meeshaan kamiyyuu darajaa qaba akkuma isin beektanii fakkeenyaaf gara meeshaa farnicharaa sochaanu akkuma algaan diizaayiniin isaa garagaraatiin gatiin isaa garagara akkasumas arba majlisiin akkasuma jechuudha akkuma qunfaaxin fakkeenyaaf akkaataa diizaayinii isaatiin gatiin isaallee itti madaalamu sani arba majlisiin akkasuma gatii isaatiin madaalama jechuudha arba majlisii waan ta'e qofaaf osoo hin taane gatiin isaa ka qannasuu fi ka dabalu oriijinaalinatii dabaluu fi qannasuu miti akkaataa meeshaa sun inni itti fudhatu jechaadha boondii foo ta'e boondiin kamiyyuu boondii oriijinaaliidhaan hojjenna boondii lammaffaa warri jettanii keessan nagaafatan boondii lammaffaa yoo hojjennu tokkoffaa hojjenna lammaffaa kanaan durallee gatii qinnaashiidhaan warroonni barbaadanii bitadhaa sin jedhee sin beeksisee ture garuuyyuu inni sun uummata akka hiika waan isin hin qabu waan oriijinaalii miti waan badaadha birrii qannastuu saniif jettanii wanta hin taane hojjechiifatina firaashii hojjechiifachuu isin yoo barbaadan abbaan 10 illee jira jechuudha arba majlisii mata'ee lafarraa ol dheerinni isaa jechuudha abbaa 10 abbaa 30 abbaa 40 inni jennuun kun dheerinna isaati miti lafarraa ol dheerinna isaati malee achi dheerinna isaati miti jechuudha namoonni gatii gaafatanii gatiin isin himnu kun ka arabiyaa majlisii fakkeenyaaf asirratti mitiri guutuu argitan mitiri guutuu isin fakkaatullee hin jira warroon akkasii sun isaamni isaa ka tilmaamamu isaaba mitiri takkaati yookiin kaarii takkaatiin jechuudha akkana fakkaata isin jedha meeshaalee kana hojjaalattan keessana dubbisuu hin irraanfatina akkuma isin beektanii kabajaa keessaniin wanta bareedaa fi wanta isin barbaadan isin hojjadhe isin xumursiisa jechuudha akkuma isin amantii na biraa qabdaniin amantii keessa kiyya eeguudhaan waan gaarii isin hojjadha kun baratamaadha warroonni jechuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 972 duwwaa 25 irratti gamanumaan heloo jettan argachuu dandeettan jechuudha bootaa oromiyaa keessa ta'e naannoo hunduma keessanuyyuu isiniif keessa akkuma isin argaa jirtan kanitti asumaan subscribe like share gochuu hin irraanfatinas hin jedha yoo isin like gootan likein kun akka viidiyoon kee nama hunda bira faffaca'uu gargaara nagaatti horaa bulaa geebana